Diiniidhaan, Amiin. duuniyaadhaan, Amiin. Rabbi isin milkeessu, Amiin. imaanaan, Amiin. ilmoo milkaa'ee, Amiin. Rabbi isin milkeessu, Amiin. galmeen keessan Amiin. walii ta'u, Amiin. qalbiin keessan Amiin. walii ta'u, Amiin. diiniidhaan, Amiin. duuniyaadhaan, Fidde? aafiyaadhaan, rizqiidhaan, Rabbana ربنا عليك ربنا عليك توكل وليك نبيل وليك نسير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب اللهم صل Ammallee iddoo nuuf tuttunaa kenna. Thank you. Waan laaf ጸሎት ተደርጎላል፣ ዱዓ ተደርጎላል። አንተም waan kiyyaatti galatoomi. Elemoo koo du'aa kana fiisee si fide fakkaata. Bareedduu warri taaftaa Du'aa kana amraan keessan dheeraa haa ta'u. آمين آمين Rizqiin keessan bal'aa haa ta'u. Hiriin ijaara Walitti siqa. آمين Hiriin ijaaba sinirraa haa ta'u. آمين. Fa'aamrii keessanii keessa آمين. barakaan kaa'am. آمين. Yaa Allah. آمين. Yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi amaanaa. آمين. Yaa Rabbi sitti man. آمين. Yaa Rabbi nu dhaga'i. آمين. Ee jara kana. آمين. Yaa Rabbi bareechi. آمين. Yaa Rabbi guddisi. آمين. Guddina guddina irratti. آمين. Yaa Rabbi kenni. آمين. Yaa Rabbi kenni. آمين. Yaa Rabbi kenni. آمين. آمين. Amraan jalaa deebi. Yoomi amiin bayya. آمين. Yaa Allah. Amiin. Allahu Akbar. Fidi bakka sun. Jechuun jedhama. Obboleessa koo Mubaarik tokko aan kunoo birrii 600 isinii kenneera. 600 isinii kenneera. الله أكبر الله أكبر Galatooma. Nagaa 300 qoodadha. الله أكبر. Ayyana. Onni siif habahu. Amiin. Onni gara makkaan madinaa siif habahu. Amiin, amiin. Onni gara makkaan madinaa siif habahu. Amiin. Waa kana jumraatis gara jumraatti habahu. Amiin. Allahumma salli. Nagaatti gaa. Abdii koo Abdii Amiin. 400 isaa adabbii keenyaatti miti. Ee. Okay. 200 si kennee jechuudha. 600 kenneera neettu. Ayyee ዛሬ የሆነ ነገር ነው ያመጣው። ዋላ ባንተንም ኤለሞ waan ta'e sin fide. Thank you. Du'aa isinii kadhatameera. Abdi adabbii tokko sirraa qaba kan kana. Maal qabda? Sii kaffaleen ka'e bara. Kan kana adabbii lama silaati sun kan Hin kana. agarree tap tap dhaggeeffadhu. Tokkoffaa hin agarree tap tap hin goosifannee እንደገና ተጫወት። አልሰማህም። እሺ አቤት ዛሬ ዱዓይ wallahi du'aayi nama maqbuula na amana maaliif beektu ani inni jenne isuma dhuguma inni jenne hin eegne haajomaa dhufe kun akka silaa abdiin barbaadeen kennine haajomaatu dhufe Isin maaf mana tap tap rukute naan balaala godheen injifachiistan? haajomaa Dhugaa Rabbi suma dhugaa isinii hima. fudhate kana kanaaf wallahi garaa qulqulluu aamin jedha afoona lillaa oli jedha qiimi garaatti baatanii taa'ina milkoofta wallahi milkooftan amma tap tapitti guddaa guys. Namni mana dhufee akkanatti gammadee deema baay'ee jaalta kun. Wallaahi kun qabaadhe alhamdulillah namaa kenna በጣም ደስ ይላል። Hin qabu garuu anis. Garuu yeroon argadhu waan wallahi danda'u. yaatee gammachee no. Natti tola na gammachiisa wallaahi. Liqeeffadheen kenne baay'ee harkaallee birrii hin qabu. Mana والله birrii እኔ hin qabu. አንተ መርሳት አልችልም። ወላሂ ወቢላሂ ወላሂ ወቢላሂ በጣም አመሰግናለሁ። እሺ Hin qabu mana liiduun birrii haa nama qabu. biyya Idris ta'a Idris irratti naa kenne. Tap tapii godhaa isin jabaadha. Guys, tap tap. Garuu namni 1000 kun iddoo tap tap gootanii 3000 ta'an isinii galee tap tapii garuu godhaa hin jirtan. ወዮ ijoolleen kun dhuguma kun keessa hin cite moo eessa godhaa tap tapii achi? Nam tokko tokko amma cinqiif kaa'ee dawaa ni dibate, erga dawaa dibate booda fuulli isaa finniisa maaliin firraa balleessa maadii dawaa ni dibate, erga dawaa dibate booda fuulli isaa finniisa maaliin firraa balleessa maadiyaatti itti dhufu maadiyaatti. Ulfaadhu ayyee. Hai, suuraa kiyya har'a kaatte hin garra wallaahi. Ayyee, abshaatti nin baradha. Wallahi. Wallahi nin wallahi kara quraanaatiin bitee fadla. Quraana bitee wallahi. Hiikkaa quraana tafsiirota adda addaa quraana guddaa waan quraana bituun narraan oolamtu wallahi quraana xixiqqishaa du'aa'ee kana hunda biteetuman deemaa yeroo hin qabu. Keessattuu eegan tiitta akkana eegale keessattuu baatii 7 8 waan takka kuma hin qabu. Duraan wallahi nin qaraa quraana wallahi nin qaraa. Baatii meeqa dura nin qaraa baatii 7 dura 6 dura hin beeku qara'uun ture quraana wallahi. Sanuu bakka lamatti hin qara'u ture. Tokkorratti ni tokkorratti wallahi akkasitti hin qara'u ture amma garuu waan takka irraa quban qabu akka jiru waan takka irraa quban qabu. Ee, beekamtii isin barbaanna, alhamdulillah. Waan nama maal beekamtii nama barbaanna jira, beekamtii, maallaqa hunda, nama addunyaa fi akirallee nama feena. Namni ilmi namaa jallaadha. Akka ifi qulqullaa tokko beekamtii barbaadde hin ji'in. Ilmi namaa ka beekamtii maallaqa hin barbaanne hin jiru. Duniyaan nama dogoggorsiisti. Nuti ummata dogoggore keessaa yoo taanellee, ani sharmuuxaa miti, na amani, wallaahi sharmuuxaa miti, hattuu miti, na amani, wallaahi. Garuu dogoggorri nan qabu TikTok kana gubbaa taa'uu kana yoo itti dhuga. Ilmi namaa cufti dogoggora, garuu dogoggoraa wal dhaba. Si galtee? An nama gartee akka malee sodaatu waa hunda, wallaahi. Wallaahi, ilmi namaa Rabbi sodaatee sodaadha, wallaahi, wallaahi, wallaahi. Hayaan na qaba, Rabbi irraa hin qaanfadha, hayaa Rabbi irraa. Wallaahi laazim dhaatu hin jiru, siifis hin jiru. Gize gizee miira keessa galee gartee waa balleessa malee, waa balleessee waliin laaqa malee, irraa hin qaanfadha. Wallaahi, an akka Rabbiin kiyya ijaan arkutti, nama akkanatti ijaan arkutti, Rabbii kana na bira taa'uttiin hagas takkan irraa qaanfadha. Yaadni ilmi namaa tokko akkasi fudhataa jechuu barbaadeeti malee ani Waaqayyo. Kuule. Bakka ija. Yaa kuullee akkasutti si jaatti si jaaladha beektaan. Ati nan beektu, sillee hin beeku. Akkanaan jee nan beektu hin beeku jee, wal beeyna. Ani intala hangafa takka teetiitiin qaba beektaa. Hiriyyaati yaa saahiba wajji qoosnaa. An abbaa intalaa wajjiis qoosee wajjiin taphatu beektaa. Abbaa duqaafaa miti jettee? An abbaa dubiraati. Holiday wajjiin deemnaa. Maashaallah. Wallahi bara bira kun Maleeshiyaa geessee, Maleeshiyaa dhiisee biraa dhufe. Intala akka teetii yookaan gaamata amma 21, intala guddoo akkuma keetii jirti, akkuma keetii kana dhaabbattii beeka. Wallahi, hanqa isiin barnoota irra jirtu hanqaan addaan bee kana yeroo hunda yoon guyyuun dubbisne qalbiin tiyya sabata hin qabdu jechuudha. Ani ilmoo tiyya nin jaaladha. Abbaa dubaraati. Obboleessa dubaraati. Tuqaa dubaraa kana. Hayyee. Akkasumatti ammallee haalli sun jijjiiramuu miti. Dhaggeeffadhaa waan ijoollee dhiiraa keenya. Hanga ammaa akkasumatti jirra, yaani ammallee waa jennaan sihi kanaan jedha. Yoo inni ammoo sihi ka jedhan block godha. Yoo an block godheetiin jedhe ammoo bilbila biraatiin natti deebi'a. An ammoo amma ammoo akka inni na hiiku barbaada. Inni maaliif yeroo baay'ee kana si hiika, si hiika waan jedhu. Lakkoofsa kiyya fudhu, dhage, lakkoofsa kiyya fudhu, isaa wajji walirra nu dubbisi. Isallee hin gaafannamee yaada isaa maal akka taate, dubbiin ati jettu kun sirri moo sirri miti, nama himataa lamaa walirratti gaafatanii achi booda yoo dubbiin si hiisiftu taate ee hiikamii si irraa buusi jennaan, yoo dubbiin sin hiisifne taate, dubbii xiqqoo yoo taate isas gaafannee sillee gaafannee walitti isin araarsina. Waa xiqqoo jettaniitiin walitti hin buutan. Yoo wanti xiqqoo jettanii dura manguddoon laalee achi booda qaadii shari'aatti deemtan malee, ammaafi lakkoofsa kiyya qabadhu, ka isaallee naa kenniiti, isallee gaafanneet maaf akkana jette jennee gaafanneet ni gartee lakki ani hin fedhu isii yoo jedhellee, lakki lakki ani afaaniif jedhe, anaa isin na sodaattu jee malee ani jaartii tiyya hin jaaladha, lakki ani hiikuun fedhu yoo je'es, san mee achiin mari'anna, isa waliin haasofnee sii wajjiin bakka takkatti imorra walii hiinee waan akkasii dubbanneeti, dubbii kafiifa yoo taate nagaa isin taasifna. Waa xiqqoo jecha bultii hin diinu. Amma kana jee sii murteessuu hin danda'uwan. Lakkoofsa kiyya qabadhuuti ka isaatiin wal nu qunnamsiisii siin jaa, obboleettii tiyya. Jazaakillaahu khayran. Hayyee, keessaa isinii barreessa, ustaaz. Haya, lakkoofsa kiyya ni qabdaa? La, isin dubbisaa isin keessaa. Hayyee, haya. Urji salaama, obboleettii teenna Moomina, Moominaan tun turtee jirti, mee qoya. Moomina, assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya qaalii, baga jiraattanii. Akkami, nagaami, fayyaadha? Alhamdulillah rabbil alamin, jirra jirra kunu. Fayya wallahi, alhamdulillah. Ustaaza keenya. Ustaazi gaafiin qaba. Gaafiin kiyyas waa hedhuma akkuma amma ijoolleen dubbachaa jiran wannuma nikaatiin wal qabata. Abbaa warraa wajjin biyya hombaa kana keessatti wal fuune, biyya Suudaanii wal fuune, achumatti wal hinnee wal biraa deemu jechuudha. Wal hiitanii wal biraa deemtanii Suudaanimatti wal hiitanii. Wal hinnee wal biraa deemne, yeroo duraatiif lama naa kennee, nikaa lama naa kennee, tokko gaafa naan jedhanii akkami ustaaz, wanni kun ani shari'aa rabbii cabsee heerumuufis na harkaa badee bakka dubbii falatu na qabe waan ta'eef jechuudha. Waa amma gaddaan fagaattan hagam turtan isin? Waggaa 3 ga'eetiin hin jira. Waa inni gaafa duraa lamaan si hiike siin je'eeti, lammata ta sadaffaa mootu gartee warra firdi beetii mootummaa biyyattii kennaa bira dhaabbateetiin si hiike siin je'e ta sadaffaa. Ka sadaffaa firdi beetii warra ambaasii biyya sanaa jechuudha. Ambaasii biyya Suudaanii achirratti na kasasee jennaan achitti dhiyaadhee achitti eegidhannee jenne, lama kenniteettaafi waan ta'eef sadaffaa hin kennitaa immoo akkami jennaan, hin barbaaddaa jedhanii na gaafannaan, ani hin fedhuu, inni dhugaatii dhugaa hin salaatu waan ta'eef ani nama hin salaanneef nama dhugaatii dhugu wajjin hin taa'u jennaan, sadanuu guutii kennii figaa jennaan, jaruma fuuldureetti sadiin si xallaqe, sadiin si xallaqe, sadiin si xallaqe yeroo sadi jedhee naa kenne farramee jechuudha. Ayyee, amma kana keessatti haga si hiike kana egaa addaan deemtanii wayi raja'atu siin jedhe, raja'atu wayi siin jedhe, si deeffadhe wayi siin jedhe. Naanin jenne, naaf deebi'i jedhe malee rajaatu wanti inni jedhe hin jiru. Naaf deebi'ii, waliin jiraannaa, deebi'i, mana keetti deebi'i jedhe malee wanti inni rajaatu si deeffadha naan jedhe tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaafuu nikaan kan kee sirraa hin buunee jedhani warri birasaa. Amma rakko amma gartee bakka tanatti gartee ka mumkin ilma namaati, atillee ni dogoggortaa, isa carraa isa gaafachuu isa arginee gaafachuu dandeenya waan kana. Namni Wallahi egaa inni namni amma gariin Inni amma Itoophiyaa jira gaa, hedduu shabaqaan isaa hin hojjetu, networkiin hin hojjetu waan ta'eef live seenuu faan hin danda'anu gaa warri Itoophiyaa, kanumaaf malee lakkoofsa isaa Live jenne keessan. Live jenne, lakkoofsuma isaa naa kennitee sagalee qabeefiti ati gartee dubbisneetumaani akkami gartee kaa wayi raja'atu jette achi keessa jennee, yoo waan ati dagatte inni yaadachuun mala sii galee, asitti amma waan ati irraanfatte akka carraa inni ati yaadachuu gatii dandeessu, wanni kun bakka nikaa gatii ta'eef deemtee nikaa irraan heerumurra osoo isarraa addaan baafannee isallee gaafannee, lakki hin jenneeni yoo ka jedhu taate, lakki hin jenneeni afaanin naa deebii jedhee kadhadhe malee raja'atu hin jennee yoo ka jedhu taate, nikeenni keessirraa bu'ee jira. Yoo lakki an raja in irraanfatte malee ani akkuma achii deebi'ee raja'atu jedhe, an isitu irraanfate malee ani gartee jedhee jira yoo ka jedhu taate, nikeenni keessirra jira. Wayiin inni sirraa haa xumuru, yoo inni sirraa hin xumuriin qaadii shari'aan waraqaa gartee faaksii siif haa kennu, yoo inni si dide illee taate, erga hagan addaan turtanii mootummaa birattis nikaa hagana tuqe san achiin osoo waliin haasoynee isas dubbisnee osoo waan tana hubannaa keessa galchinee xiinxallaa keessa galchinee osoo laalle, akkanumatti teetana qofaan osoo hin taane, amma turee jira, zamanni hin irraanfatta jessiin jechuu danda'a, irraanfachuu dandeessa gatii ta'eef deemi heerumi siin hin jennu. Amman tana haga gartee damee tokkollee dhageeffannee waan namni gurbaan sun jedhullee dhageeffanna inshaa Allah. Lakkoofsa isaa naa kenni, yoo imoof shabakaan qabaatin illee anatu bilbilee sii gaafadha, telefoona bilbilee sii gaafadha, aadiidhaan bilbilee sii gaafadha. Ayyee, rakkoon qabu gaa bakka sanattis amma fakkeenyaaf akka qur'aana rabbiitti namni islaama tokko ta'aa dhugaatii dhugu hin saganne nama sagadu wajjiniin jiraachuun akkami ustaaz? Haraama, dhorgamaadha. Hin gorsita, dura gorsitee deebii jettee gorsita, nama kanaaf carraa kennitaaf, gorsitee yoo inni lakki ani hin dhiisu, qabriin tiyya kopha sisin galchu, aakiraa tiyya na itti dhaqa, ana itti gaafatama, ati itti naan gaafatamtu yoo ka jedhee gorsitee namallee itti fiddee gorsitee, dhugaa abboo dhugaatii dhiisi, abboo salaata salaati jettee yoo inni ka didu taate, xalaaqa gaafatta, na hiiki jettaan. Yoo inni si hiikuu dide, firdi beetii islaamaa dhayxee, rakkoon tiyya tana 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 tana, hin dhuga, hin salaatu, ani islaama hin salaata, inni hin salaatu, islaamaaf kaafirri waliin hin jiraatu immoo namni hin salaanne kaafira, shakkii tokko hin qabu. Maqaan Abdurrahmaan gochuu jechuun islaama nama hin godhu. Islaama ka nama godhu salaata. Namni salaat ergamaan Rabbii akki jedhe alayhi salaatu wassalaami beellamni gidduu keenyaa fi gidduu kaafiraa jiru jedhe rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaami salaata jedhe. Faman tarakahaa faqad kafara jedhe. Namni salaata tana dhiise kafare jedhe. Kanaafuu kaafiraaf islaamni waliin hin jiraatu. Jaarsi jaartii wajji jaarsa jaartiin jaarsa salaanne wajji jiraattu. Jaarsi jaartiin salaanne wajji jiraatu. Hamma salaatanitti halkan gaafa salaata hin qabne san zinaa dalaganii kaafirummaa keessa jiran. Halkan gaafa jaarsi kee salaata hin qabne kaati wajji bulte sani halaala keetii miti zinaa sirra dalage malee. Jaartiin salaata hin qabne jaartii salaata hin qabne us je'ee ka waliin jiraatu. Akka aadaa biyya keenyaatitti us je'eetuma feetu hin salaatti feetu hin dhiifti ufii salaate salaati jedhuun ufii waliin jiraata. Haala zinaatiin waliin jiraata malee haala karoora jaartii keessaa baatee jirti. Isiin kaafira inni islaama. Kaafiraa fi islaamni waliin fuudhu. Haga shahaadaa qabatutti haga gartee salaata salaatutti malee kaafiraa fi islaamni wal fuudhuu hin danda'u. Jaartiin tantee yoo salaatan salaanni yoo salaata ka diddu taate ati hayaata kee waliin ka dabarsite san ilmaan tanallee ilmaan zina dhalatta ilmaan zinaattu dhalataa jira. Maal jennaan kaafira ree kaafira irraa nikaan qabdu ati. Gatii ta'eefi dhugaatii fi gartee salaata dhiisuun kaafirum kufrii diinii keessaa nama baasa. Diin islaamaa keessaa si baasa salaata salaatuu dhabuun kaafira. Jala sarar hin shakkin halkan wajji bulte san zinaa wajji dalayde akka seera islaamaa si himaan. Akka duraan yeroo eegasii immoo wajjin akka warraan abbaa manaatti wajjin jiraataa turre gaa suni hamma natti akkamitti lakkaa'amti bakka zinaatti natti lakkaa'amti moo akkamitti natti lakkaa'amti? Gatii inni hin salaanne fi inni yeroo sanitti osoo du'e kaafirummaan du'a. Namni hin salaanne gaafa hin salaanne san yoo ka du'u taate si galee gartee salaanni kun gartee osoo salaatiin ka du'u yoo taate haala kufriitiin du'a namni tokko kaafirummaan du'a shakkiin qabu. Kaafirummaan du'a namni hin salaanne tokko kaafirummaan du'a kufriidha. Araaramas kadhachuufin hin danda'amu. Qabrii isaallee irra dhaabatanii geegessullee haqa namarraa hin qabu inni. Yoo kaafira kaan taate haqa ollaa sirraa qaba. Kan munaafiqaa kuni kaafiraa gaditti innal munaafiqiina fi darkil asfali jee Rabbiin kenna. Kaafirri munaafiqni warri salaatan salaanne kuni taariku salaat kuni kaafiraa gaditti gubata jee guyyaa qiyaamaa. Kaafira jala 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 darajaa jahannam jala ka galu warra maqaan islaamaa ka salaatan salaanne kana jedhan. Warra maqaan islaamaa ka salaatan salaanne taariku salaat. Ka yoo nama arguu du'a qabaatee qabaatu baatee itti seenee salaatu kana. Ka yoo achi gargalu salaata hin qabne kana dhiira haa ta'u dubartii haa ta'u. Irra badaan namaa munaafiqa. Irra badaan namaa munaafiqa. Muzabzabiina bayna dhaalika haa'ulaa'i je'een gartee quraana keessa Rabbi dubbatee yoo ummata kaan bira ga'u kaan fakkaata ummata kaafira fakkaata yoo islaama bira ga'u isin wajji jirra je'aani munaafiqni laal. Yoo warra dhugaatii hojii argu akka nama salaanni hin jirree waqtii salaataa cufa taa'ee waliin dhuga. Yoo as garagalu warra islaamaa bira yoo argu waddaatee xaharaa qabaatu baatellee ni salaata. Uf argisiisaa qofa fedha inni. Inna almunaafiqiina fi darki asfali min annaari jala jahannami warri galu warra munaafiqummaatiif warra na argiif dalaguufi warra xaa'aa rabbii hin qabne warra salaata hin qabne warra maqaan islaamaa maqaa bicha islaamummaan isaanii akkasi. Salaatuu qaba jaarsi keessan dirqama jaartiin teessan salaatuu qabdi dirqama. Dirqama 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 yoo gartee jaartiin tee salaatan salaatu sin gorsitee yoo isiin diddee dadhabdee salaata salaatte firmaa nikaa isii kenniif wajjin jiraatini waa takka walitti hin qabdan. Khalid ibn Walid guddichi sahaabaa Abaa Ubeydaa abbaa isaa kaafira jihaada keessatti itti dhufe abbaan isaa asii ajajaa waraanaa Abaa Ubeydaadha. Achi immoo ajajaa waraanaa maal godhani abbaa isaa godhan gara kaafiraatiin abbaa isaattu as lola. Gara islaamaatiin hoo ajajaa waraanaattu isa waliin dhufan. Yaa Rasuulallah akkam godha jedhee bar akkam godha jedhee kun abbaa kiyyaa natti dhufe irraa gara galan waa takka ittiin dubbanne. Wal lolan morma irraa kute seefii abbaa. Seefii morma irraa kute abbaadhaan abbaa isaa kaafiraa keessa jira. Kalaas islaam kufrii keessatti firummaa wayiin jirtu jedhe kalaas. Bakka Rabbi diddee jettetti firummaan takka hin jirtu. Abbaa isaa morma irraa darbe ilaal. Rabbiin ni jaalate dalagaa nama sanii. Ajaa'iba je'ee Rabbi jaalatee quraana itti buuse dalagaa nama sanii jaalate. Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir yuwaadduuna man hadda Allaha.